Yaa'oo caammaa waliin xaraynaa makiinaa wajjin dhiinaa makiinaa irra waa. Aarifuma kanuma aarifuma amma sadarkaan isaa sadarkaa guddoo lafa jirtu. Nagaa. Zabanyaa eegu kuduraa namaa guurtuun si beekaa obboleessi ilaal. Hojii kee takka takkaan si beeka. Leestiroo darbuun ati baa beekamaa turte. Gurbaan mana jibaa siin jee. Yaa wanti gurbaan. Isa ganuu qaba. Isas deemtee araarfatta yoo ishiis deemtee araarfachuu ni dandeessi. Yoo ishiin didde immoo dhalaan guuttee jirti. Dhalaan takka. Aduu taatu sa'a walakkaa geette beelaan jira dheebuna jira yaa'oo gaaddisa taatu hin jiru meeshaa malee of nama taatu hin beeku nama afaan Oromoo dubbatu hin jiru beelaaf dheebu natti jirtu maalumatti yaa Rabbi. Mucaan tokko immoo asirra dhamee aarif tokko yaa abu yaa namni isa beeku hin jiru. Yaa Rabbi namuma isa beeku illee taatu yaa Rabbi. Hello, Abu. Salam alaikum. Ammoo maal Oromoodha? Oromoodha, Oromoo naa fidee akkam jirtu? Maal namamma dhufeensaati. Ammoo dhufee karaa irra deemaa jira. Ayyee kan Oromaati silaa. Oromoodha, Oromoodha. Oromoo asilii san isin jira Oromoo. Taayitaan bara nama afaan Oromoo baratee Oromoon ta'ee jira. Dura siin qoraddaa gattaa adeero. Yaa obboleessi Oromoodha. Taa'ii siin jee. Warra isaa ta'e. Wallaahi Oromoo wallaahi. Yoon dhufte biyya kana. Ani dhugaa siif bahe Oromoodha laa. Kun eenyu barbaaddamee eenyu beeyta asirraa? Asirraa mucaa wayiitu mucaa kennu tokko kan dura saayibii wayiitu jira bakka kana jira jedhanii. Eenyu jedhama inni sana? Aarif jedhama maqaan isaa naannoo kana dalagadha. Ni beektaa yaa ona himi saayiba kiyya. Aarif saayiba kiyya maktaba tokko hojii dalee naaf inni kai biraan si keessa. Tole bakka tole. Kai. Amma waa cufsii godhe inni nu. Bakka jiru geenyee jirra kun. Nagumaan ati nagumaan. Silaa isa wal beektan nama beelala nama bira geessan. Biyyuma kiyya beesaa. Amma dubbannaa namaan isa keessa geessu deemu. Obboleessa dhiiree fi gadi sin jaabanne. Isaa wajjin isin wal beektan amma maktaba isaa dhiyaanne akka booda galtee humna hin jenne warra nu laal. Eessa beekte sana? Isa duruma biyya beekan sin jira beesaa saayiba kiyya saayiba kiyya qaalii dhalal. Amma inni dubbiin isaa namaatu isa eegaa beekta. Maktaba dalagaa maal man taane ma fidda jaa. Yaa awoo anna mantaanee miti kaa Oromoo laara rakkattuu karaa irra deemtu saayiba kiyya sin jira. Ati Oromoo bira bira si geessu. Yaa isuma bira na geessi yaa. Dalagaa guddoo qabaa. Duruma isuma bira na geessi. Dalagaa mana mana fiddaa naan jaabu. Inni arginaan inuma. Ani uummata kan kee eegaa si fide. Ani biyyatti beekan sin jira saayiba kiyya guddina kiyya. Warra biyyatti isa beeku fakkaattu kaa. Awoo biyyatti hin beekan sin jedha obboleessi kiyya caamma. Yaa'oo caammaa waliin xaraynaa makiinaa wajjin dhiinaa makiinaa irra waa. Aarifuma kanuma aarifuma amma sadarkaan isaa sadarkaa guddoo lafa jirtu. Awoo isuma sana yaa obboleessi kiyya laala. Guddoo sadarkaa guddoo tana qabu. Kana makiina dhiqatta. Sadarkaa kan qabu makiinaa wajjin dhiqaa turre kophee wajjin xaragaa turre reestiroo wajjin. Guddoo waan asitti kan immoo boonu qommo. Isuma sin jedha aarifuma yaa'oo. Namni birraa isa danda'u jiru asitti. Yaa'oo biruma nageessa. Asitti boonaa boonaa kootu nyaan marraa qaqqabdaa isuma kanaa. Namni isa beeku nutti hin fakkaattu. Isuma kana nurraa Inuma qaqqabdaa. beekaa sin jedha yaa obboleessi kiyya nageessi kaana. Hayyoo kootu. Awara komputer kunis. Arra komputer dalagu tana wallahi irra tan qaali miyyoo sani bilbila miyyoo sa yaa muntaani warra. Itti bilbileeti yaa yoo sabi gadhiisi yaa. Arra sa hojjetaan maal hojjetaa isin jeerra. Hojii akkuma duriitti hojjetta kaa maal jechuudha maal hojjedhaa jedhe jechuun gaafatame. Bar wanni si gaafadhe kun abbaan bakka hojii kun anteemitiin arra boqonnaa fudhachuuf arra boqonnaa dhiisuuti jaallee xiyya taa'u tokko akkasiin tanuu bilbilti bilbilee qubaan qabu laarana bilbiltee amma ittiin bilbilamee yoo harka tokkoon ofillee bilbiluu siin jee harka lamaa yoo hin bilbilee malee irraan tanisiisan mee dhaabduun bilbilaa. Alo yaa waa isuma jirti mee yaa bareedduuti laal arra laal dalagaa wallaalee jaa harkuu dadhabeen siin jee arra siin jee maanzaraa bareedduu akkas bitadheetiin kunoo kompiitara bira taa'ee maktaba kiyya keessaa si bilbilu jira barra kanatti ilaa kunuudha. Mee isuma jirti mee amma. Takkaan na birii basaasuun takka bar mudiira namni hin beektaa barattu isiiti. Mee rakkootu kun hojii keessa laali. Kutakkaan si harkee biraa deemtaati. Dalagaa wallaalee bara. Oggota kanneen uffadha oggota akka birraa hin baasaa haftee. Deebi kottu amma hayyee narraa tun ga'e hayyee amma hayyee. Eebar manaan jira. Amma moo? Haayinii dhufa haa. Ani si bira jiraa? Haa. Haay. Haayee mee ammaan tanaan dhufa mee tara takka na dhungadhu. Haayee. Haa ammaan dhufa. Haayee. Way umri dheerataa kam habiibni kiyya kunis. Anis dafee jechuun tolfadhee gaafadha. Hojii fi hojjedhuu siiti. An laal jaalatee malee dalagaa tanaa wallaan fayyadu kubba cafaa katta dalagaa mutanaa siif hin dhiisanii. Murtii irratti himma sanaaf isii. Maal waan jedhu. Bisi hunda asumaana fardaa oolte isiin. Yaa obboleessa kiyya dhageessa. Oo daladdee ofii keetiif ani usummaa jedhee si gorsaa jira malee anaaf miti kan dalagdu. Kanaafuu ana wanti na galchu hin jiru. Oo feete moodiratti siin himuun maaltu na galcheen hima. Ofiif dalagatta ofii keetiif malee bultii keetiif dalagaanis yeroo qaba jaalallis yeroo qaba. Dhugaa keeti ani hojii ani fi beekaneetiin dantaatii hojjechuu jiru duraanis siin beeka tamaam. Saniif illee naannoo keetiif galatoomii har'a jaalladhi waan dhuftuuf akkuma kiyyatti hin dubbanne. Yaa aboo kiyyaadhuma kan ani himu siin jedhe barra siin galchu siin himu akka feete ta'e. Jettee fuu galatoomii maarkoon qawwee kana dhufne amma dhufu jirti mijoon xiyyaasi. Dhiiroo isa keessa amma yaa ittiin deebisa amma dhiiroo ittiin deebisu isiin dhufti. Wayii irraa illee tureedha. Dhiiroo akkuma jira. Wayii. Dhufe gaafa turee jira. Dhufte. Naafa akkam. Dhufte. Dhufte kun agartee? Kot. Dhufte? Dhufte. Nagaan. Gatee. Dhufte. Nagaan dhufte. Bari ana kana jeesatti sallattee dhufe. Way. Ana moosii dalagaa wallaalee siin jedhe. Dalagaa wallaalee yallaan manziraa kana sumaan chaamte sumaan ilaalee. Eessi bareeddite maashaallah. Baga dhufte nagaan. Naguma. Fayyaadha. Ijoon hojjetu ammoo salaamin ni isin hojii hojjetu hojii dalagu jirtu. Nama salaamanii haawaa. Namoonni salaamanii bal'aa nama hojii jiru bara. Salaamanii bal'aa akkam biraan obbo qabdaa miti. Nagaa qabaa. Akkam hojii maal? Ankaa dalagu dalagu olan makata keessaan ta'a. Akkamittiin dalagu jira kun olan dalagu dalagu jira kun olan dalagaa ajaa'ibaa kan laala. Dalagaan jaalallee irra nama irraa hojjetti mee jaalala. Hamoomaniis kaabar gabrummaa jaalalaa namni maaliif irraa balleessin beektaa? Dalagaa dhaan gabrummaa jaalalaa tun na balleessin ajjeeftee lafa kufee nama ciisu jira. Yoo hin dalagadhee toora bitee gabrummaa jaalalaa kana gartee jalaa bee malee hin taane dubbiin tun. Akkasatti taa'e. Maaliif iji yoo hin maallaqa bituu baadhe akkamittiin mee jaalalaa jira akkamittiin si guutuu danda'a? Jaalattii Akkamittiin si hin bitamtuu miti? Dhugamte sooti maallaqa mana jaalattaa mire? Allaan gabrummaa jaalalaa irraa buusuudhaaf maallaqa bitee warra keessanii maallaqa nee isaan biraas fudhadhe jechuun gabrummaa jaalalaa. Achitti eeban halkanii guyyaa gana wallaalchisiiftee sitiin bar. Taa'u jira. Numaatu maallaqa waliin qabannu wal fuunu naan jetti haasawaa amma maallaqa dalagee waliin qabattu nan fuutu jechuudha. Ma dura yoo maal wal qabaachuu baate maali shamsii gurguratiin si fuula. Akkamitti Maallaqa ammalee numa jiraannaa bara hanga dandeenyu walitti anis dalagee atis dalagee. Hojjedhee ani shabaaba kana kana bakka tana baroota ammaa bitee yaa ammaa seenee hojjedhee hojii bitee achi boodaan nageenyaan si fuudhee ati manuu keessa naa teesse si galtee amma alaa kulli Bar namni ol fuudhus bar dalagatan oolu. Ol fuudhee dalaganna. Ol fuudhee taa'aa dhageesse. Bar naa galee na bare laal hin jarjariin laal akka qoreenyaan yoo jarjara qoreen jarjara nama jirti maaree yaani isa duramu hin jarjarin guddisiin tamam si galtee amma jarjara malee suutumatti laal suuta suutaan aaniluu maaree muriyaan beeku waan amma dubbitan hunda yaa hoyi jaartee waan jedhu laal yaa hoyi simba amma haraa kun yaala ati immoo nagumaan keessa laalas hojii itti nyaata dalagaa qabnee booda hojii yaala na godhu. Hoteelal anis maaziraati kanatti tuqeetiin kaa qabasnaa hojii neena tamaam. Akkiti hay maal yoo keessumaa maal anitteeti? Obboleessi si deemaa jira. Hojii beekaa jira. Kan dalagaa fi jira. Ati dalagaa siyaa miti beekteen kora dalagaa siyaa miti beekteen. Akkam jirtu? Akkam. Nagaa. Maal eessarraa deemu jirtu? Akkam yeroo wallaattee saabe. Ani saayiba kee yeroo wallaattee saayiba kee ka duraanii jirti amma maaliif fayyadu? Akkam wallaattee? Ammoo. Abboo nama maali ani sitti si beeku saayiba waan amma dalagaa jiraati mee achi hojii gattaa jira. Amma muskii dabartee fakkaatti maali hoo hay. Namaas wallaachisaatti hoo maktaba teessee. Haa maali eessarraa jirti? Hoo maali kana biyya irraa kan. Maktabni gargaarsaa gubbaatan jiraati yoo gargaarsaa barbaadu dhufee. Awo saayiba kee kana irraa qabatee jira namni xiqqoo nama dabartis nama irraa fakkii mala ani saayiba kee duraan seenaa mee godhee dabarsaa ture kan. Saayiba keeti. Awo nama wallaattee hoo. Boo saayibni kiyya guutuun isaanii as jiran biyya tanii. Kunis biyya keessa isaanii ooyiruu fa'aa qabatu jira saayiba. Saayibni kiyya tokko biyya tana dhufne kana ijaaratti qaba. Awo nama wallaattee jaamee yaada qabe saayiba kee duraan seenaa mee godhee dabarsaa ture xiqqee irraa waliin mutannee awo maal taate isaa. Awo maal maasuu jirtu san. Kun saayiba tokko asiin qabu dheesi malee nam tokko asiin qabu dheesi eessa gaafadhee dhufe yaa oona nariin kaala saayiba kiyya na beektaati saayiba kiyya akka ta'e na beekta amma beekaan laal nama argitee xiqqoo si dabartee nan wallaan dhuftaatti na fakkaate. Ajaa'iba ajaa'iba. Haa itti ona beekta. Dirqiidhaan si beekaa duba dirqiidhaan beekumsa kun yoon isin beekan dirqiidhaan saayiba. Waatu maal adeemta ajaa'iba maddu. Maktabni kun laal maktaba waa hunda dhaabbatee maktaba dalagaa yoo barbaaddes hojii si naqu yoo na dabaa baate sineedha yoo maktaba yoo barnoota qabaatte sineedha. Rakkoo qabu dalagaa yoo waa ajaa'ibu himadhu siin beekan jiran akkam siin beekan jettaa waan. Amma waajjira tana xiqqoo dhuftee akka turtee nan yaadni na dagatte na fakkaate nama laal hojii hin fedhu sabaam. Hojii hin fedhu laala nama sima fedha laala isaa guddinyaa kiyya ka duraanii dagatte isaa yaa obboleessa kiyya si yaadachiisuu laala hojii si yaadachiisuu fedhu laata. Maaliin ijoolleen yaadachiiftu mee maali isaa isin waan akkam faana yaadachiisuu fedhe ta'uti. Awoo saayiba kiyya. Kanaaf si laal gisee xiqqeen irraa qabne waa wajjin dabarsine guutuu si yaadachiisuun barbaadda. Eegan ol laatteen si baana bara. Na yaadachiisi kaa eega wajjin turreefu rakkoon qabu na yaadachiiftus gartee waan seenaa hojii dabarsine yoo beekte na yaadachiiftee hojii wata yaada beekoni. Amata dheeraa gaa eegan waan kana dhiisu waan adda turreeti na yaadachiisa. Ati laal na irraa fatteen si alaal hojii kee takka takkaan si himaa laal. Xiqqeen irraa waliin kaanee naaf si jechuun Itoophiyaatti Oromiyaatti laal Finfinnee keessatti ati makiinaa wajjin dhiinus beeka. Achi gisa gad dhufnee laal Hargeessatti ati leestoroo xaayitus beeka. Achi as baatee laal gisa ati kuduraa nama gisa haala zabanyaa namaa eegu laal gisa keessan laal gisaan zabanyaa eegu kuduraa namaa guurtuun si beekaa obboleessi laal. Hojii kee takka takkaan si beeka gisa ati leestoroo xarguun ati fa'aa beekamaa turtee yoo obboleessi leestoroo maal? Akkam kuduraa guuruudhaan beekamtee hojii jara kun dura arginaa nama ana saayiba kee dagatte hojii kee xiqqeen irraa laallatu si beeka haa hojii si beeka sanii gisaa akkam na dagatte nammoo eegu. Akkamittiin booda leestoroo beekamu namni? Hayi. Awoo saayibo dubbii asumaan beeku asumaan agareen beeku deebisi hin jiru asirra. Laal kana mucaan na kijiba nan beeku awoo ati kijiba irraa dhiisi deemni asumarraa deemu. Kijiba. Akkam maktabni guddina kijibdoo. Maktaba ati jinni baatu. Na kijibaa taa'e. Taa'e waa kijibaa inni na kijibaa bara. Na kijibaa. Inni na kijibaa beeku. Kijiba namattee dhufaatu. Yaamni na kijibaa qotaa. Baasa narraa achi deemu. Numaatu maktaba qabeettee harakaata figgoota. Yaamni inni na kijibaa qotaa qabu. Inni na kijibaa qotu siin jedhu. Kottu. Maktaba qabattee obboleessi kee kana nama sobdu laal gaarii gaa. Dhaabbata kana kanaaf beekaa beekan. Hawaati eegan ol laal laal. Kaariyoon teetittee obboleessi kee siyyuu hin barbaadu laal ammaa canaallee naan dabarte guyyaa tokko wal arguu jirra laal. Awoo kijiba dhiisiseen booda saayiboo namni. Irraa martee awoo bakka kanummallee awoo. Awoo jirti laalee deemne awoo. Okon nama akkam yaa ish kijibaan balaa kun kijibaa kokottaa. Kijibaa. Yaa kun kijibaa kokottaa inaa siin jee. Biyya si beeku ture ban. Biyya maallee beekan kijibaa kokottaa isa. Nama meeqa akka fantaadhaan banuu turte nama meeqa. Nam tokko hin banneef. Hii. Fantaan maali fantaan maa sun hin beeku ani kokottaa kana banna kijibaa sati. Hii kijiba. Ati kan dhugaa himuu jira hamii? Dhugaa himtati. Gurbaan na kijibaa siin jee. Yaa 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 obboleessa kiyya dhageessaa jedhani kan siin jedhu erga duratti numa qaaqxu mataa na dhukkubsita lal. Iyyummaan xurii akka xuriitu ofirraa dhiquu ni dandeessa san. Namni duraan wal beeku akkamitti sahaba kee kana gantaati. Si jedhee si barbaacha dhufee sittatti si beeku jettaan yeroo si dabarte taanaan. Mee nadis yaa dhugaa kee baatte saayiba kiyya kana yaa wallee yaadatu yaa dhugaatti hin gane. Miyyoo tanaa sadhabee isallee dhabee jechuun amma namni maali faayidaan ta'e? Ani soo isa galuun ta'e ilaal anaa hojii jiru yaa hojii agarta ammaas qaarimaatii taata takkaa wal harkina irra kun warra na bira dhuftee isii tana otoon dubbisu jiru na bira dhufee kun akkas naan jee waan jechuun hin jirre hundi waan keessa bira dhufee rakkaate saniifuu miyyoo tun ayyaa horii moo isiis wal dhabne boodumaan isaan dubbisaa jedhee akkas jee malee waa isa galuufii miti yaa hoyi Mee arna taate na duraa dhiisee nama duraa taate arna duraa taate gaa'e dhaga'u. Isin hanaa deemeetiin barbaadee birraa uumee yaa mee na dhiisee yaa. Ani garuu akka yaada kiyyaa jechuun fudhattus fudhachuu baattus kan ani kanan si dhaamuu barbaadu deemtee sahaba kee kanas araarfachuu qabda waan balleessites micayyoo dhalaadha jettee micayyoo takkaa jettee hiriyaa kee kan yeroo xiqqummaa biyyatti waan hojiin dabarsitan Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti maarree Finfinnee Hargeysaa Gaasgees dhufee si barbaadu kana isa ganuu qabda. Isas deemtee araarfatta yoo ishis deemtee araarfachuu ni dandeessa. Yoo ishiin diddeemoo dhalaan guuttee jirti. Dhalaa takkaa jettee hiriyaa kee ganuu qabda. Obboleettii ulfaadhu hedduu keetiin isaan dura barbaadee dhiifama gaafadha hedduu galatoomii hedduu tokko keetiin deemee barbaadee dhiifama gaafadha hojii kanallee akkasumas tasgabbeessiin deemame.